Silkii kee fuudhee beekaa? Fidi intalaa adaada keetti kan irra gangalattu ati. Gangaladhee deemman. Ihii. Sirra ani. Intala adaada kee irra Ani gangalattu jaartii intala koorra- adaada kee irra. Uff. Yoona kana immoo tan si iddoo kana immoo iddoo dhabeera. Ofitti na butuyyuu diddeetti. Dhabeen jira gidduu kana. Akka bishaanii tan si dhudhaan ture. Dhimman jana Akkasumatti natti himi. Dhimman jana janee fi walii gala. Kotta na cabbatu. Harka na fuudhu lakki. Dhimman jana janee fi harka na fuudhu. Nagaan siniif haa ta'u, nagaan siniif haa ta'u, nagaan siniif haa ta'u, nagaan siniif haa ta'u. Piraankii ajaa'ibaan godhe hin rafti, hin rafti, hin rafti, guyyaadha hin rafti, hin rafti. Lashetteetti hin rafti. Kakuunis rafteetti. Naa dawwalame jedha, naa dawwalame. Chiikii koo ishee duriin jana jana. Chiikii koo ishee duriin jana jana. Hello. Ah, akkam. Nagumaa. Wayyaa shagituu Adaamaa jirtu. Wayyaa shagituu Naqamtee hin jirtu. Wayyaa shagituu Shaambukoo jirtu. Midhaan naa taate dhugee sin quufu. Adandaa adandaa bariyee dhufu. Uff. Nadhii damma, nadhii damma, nadhii damma. Sagalee kee kuula kana dhugaa rabbi eessamaa dhuftee na bilbilteedha. Yeroon koo madhetti nagatanii ciisan du'aatti isin talas of hin beekan rafaniiru. Guushii dhuganii dhuganii rafaniiru. Of hin beekan lamaan rafaniiru. Dhugaa akka maali akkam godheen sitti hima na dhaga'uu danda'u kanaaf malee waan baay'een sitti hima ture. Ara. Kaashee naasoftu maqaaf jaalallee koo fageenya nu dhowwe si yaada garaan koo yoom naa dhufta laata sin hawwa damma koo hagadaa boqqolloo yaa asheetittii koo yantala Oromoo yaa bareeddittii koo kan biraan barbaadu suma dhaawwiin koo Mulugeetaa Dirribaatu sirbe gaa. Nan shakkin sin shakku Nan shakkin sin shakku An kanuma keeti siddisee fageenyi gargar nun baasu homaa yaadda jedhas dhugaa rabbi rafaniiru. Maaliif akka rafte beektaa? Yaa'u lammaffaa jalqabdeetti. Garaatti hafeera garaatti hafeera lammaffaa jalqabdeetti. Yaa'u sirraas inuma tuttuqa abshire hin dadhabu. Na beekta silaa akkatti hojjedhu akkatti maali yeroo wal bira jirru akkatti hojjechaa turan beekta. Somatu na dhiisee maal jedhee olii gad kaatte malee ani akka nabsee siif hin qabne beekta silaa. Akka kana jala murii bari malee illee akka maa jechuudha. Ani koo otoo ati olii gad hin jettu ta'e nabsee koo siifan gurguratu. Yaa on dhuftee isheen kun immoo yaa dubartii dhiirri beekta dhiirri nyaatarra garaarra nafu na attaallaltee amma harka keetiin na baafattee bakka mucaa godhanne kun amma lammatas godhachuuf jira. Yaa on rafti amma of hin beektu halkanis hin rafne ol ol jedha ol ol jedha. Maal gochuun danda'ama ree? Guushii tokko na jala keessatti guushii tokko na jala keessatti guushitti iman goca goca taa'e ciise taa'e maana hin baane iddoo barii tuuttaa koyyuu hin qayyaran manaallee hin baane iddoo barii guushitti iman dhuga hin rafu isaan lamaanuu garaan itti hafeera yaa'u. Omaan jedhu nan hojjedha hojii waan nan hojjedhuuf argite iddoo lafan bu'u intina sanyiin keenya lafan bu'u lafa qonna hin biqilcha. Yaa Rabbi yaa madaana lamii warra dhugaan siin jedha dhugaan siin jedha akkattan si yaadu akkattan si yaadu. Uff yoona kana immoo tan si iddoo kana immoo iddoo dhabeera ofitti na butuyyuu diddeetti dhabeen jira gidduu kana akka bishaaniitti tan si dhudhaan ture akka bishaaniitti. Akka bishaan gidduu kana dhugaa laphee keerra gangaladheen si dhudhaa ture dhugaa goorgisii warra maal nan beektu ati nan amantu. Nan amantu naan nan beektu anaan nan beektu. Iski guushii qommoo juusii wayii na jala keessetti. Gaariidhumaadha jiruuf jireenyi gaariidha. Inuma hojjenna yoo hojiin somaan jirtu inuma hojjenna inuma nyaanna inuma dhugna. Inuma jiraata. Jireenya addaa keessa jiraata. Maalati sila jaalalli kee hin dhumu hin dhumu hin dhumu hin dhumu jaalalli. Na maraachuuf deemta. Maal sagalee maal kana yeroo dhaga'u koo uwwa na jedhe na jedhe iyyi iyyi naan jedhe. Yaa na dhiidamma jaalallee koo ishee ijoollummaa. Ayee akkatti dabarsaa turre laga boqqolloo, laga quraanii, laga bishaaniitti. Gaafan jaarkaanii sirraa fu'ee akkasitti kaadhee laga seene sana yaadatta. Yaadatta amma? Yaa Rabbii, yaa Rabbii, yaa Rabbii, yaa Rabbii. Obboleessi keeyyuu na ajjeese oole silaa gaafas. Na ajjeese oole sababii jaarkanii sanaatti. Yaa Goorgisi maalan godha? Maal dubbadhee maal dhiisa waa'ee kee? Kana dhaga'uuf natti fakkaata gurri koon kanumaaf na nyaachaa bule sagalee wayii kana dhaga'uuf natti. Jira. Yaa? Maal? Maal deessaa? Maal mucaa irratti dhaabbattaa? Dhukkuba. Maal deessaa? Eh? Beqa ayi siin bilbila booddee na deessin hin taphanna. Maal odeessaa? Qoy. Fidi maal odeessaa Yes. silkii? Daafi. Dafii maal? Namni irraa Siin hin bilbila dhaga'u seete. seexanni kaatetti. Seexana. Fidi silkichuu. Eh? Eeyyudha kan seexana jettu. Silkii korra maal qaba? Seexana kan jettu Maal qabdi eenyudha silkii ree? korra? Silkiin kun silkii hanqe. Ihi, ani nan dadhabe nan rafaan jedhe malee nan du'e siin jedhe moo Duute siin jedhe waa'ee du'aa kaaseera. akka du'aatti inni haasoftu maan inni reeni Akkam? nama rafee hinuma rafa seetaati. Keessattuu namni guyyaa rafu koo hirriba hin rafu baay'isawee dadhabee foon isaa dadhabee dhukkube ifaa ciisa. Ihi, maal odeessitaa? Maa ta'utti Maal haa ta'u maal dhadhareen ati maaliin godha maaliin jedha jettu. Maalan godhe? Tokko lamaan dhaggeeffati silkicha. Maal Eenyu dhaggeeffatu? faana kan odeessitu? Intala daadaa kooti. Intala intala adaadaa kee faana kanatti waan arge Oh, guutu. silkii kee. Kunaan kooti. Annaan korraa maal qabda? Fidi silkii. Silkii kee fuudhee beekaa? Fidi intala adaadaa keetti kan irra gangalattu ati. Gangaladhee deeman. Ihi Sirra ani. intala adaadaa kee irra Ani gangalattu jaartii intala korra- adaadaa kee irra dhudhaata intala adaadaa. Akkamitti bultu namni irruma gangalachaa qu'aaman bulaa jaartii kun jedhe. Maal ishee gashe waa'ee keenya kan gaafattu eenyudha ishee? Ijoollee taane duruu numa qallanna na qalla numa qaban bakka. Maal taphattu? Eh? Jiran qalladii qoosa tokko hunda isaa dhagaan oole baran. An waan na dhukkubuuf ciisa malee waan na dhukkubeef ciisa malee ani hirriba rafaan jiru. Hirriba rafaan jiru. Rafaan jirtu taanaan bunaan adamsi qabna. Bunuuna fidi silkicha ishi. Kun silkii keessi kenna. Silkii fidi bilbilichuma ilaala. Yaadeesti. Daafii dhagaan oole baran. Daafii natti yaadana mataa kee baqas qaldiin akkasii hin jiru. Mataa kee Eega. Daafii. korma ta'an. Daafii. Lama ulfaa'e sadi ulfaa'e eenyuun gashee waa'ee koo kan odeessitu daafii natti gala. Daafii silkicha natti gala. Humaa of hin eeggadhu. Maal mata argee maal na gooti? Mataa kee dhaaga. Eh? Mataa kee. Ni bakka. Daafii natti kenni silkii Sitti natti hir'ata. kenni. Sitti hir'ata. Maaltu natti hir'ata? Waan baay'ee sitti hir'ata. Inni odeessinu kun tagabaarii ta'a. Waan biraa Maal duruma tagabbaramnaa Waan isaa malee isaa fi ishee natti kenni bilbilicha. waan biraa keessa galanna. Maal natti bu'e? Maal ta'e? Hoo'ume? Hoo. Fidi silkii fidi isa maal godha? Silkii natti kenni. Jiru namni kun dhagaa haromaa taate. Ati ana jala juusii keessa yeroo raftu xinnuma sitti hin ulfaatu? Oduu qayyadame. Maal na dhukkubaa bulle akka kee ciisaan bulle miti baran. Eh? Akka kee ciisaan bulle akka kee diriirfadhee jechaan bulle. Inna. Naanna'aan bulee tamalaa. Mana yeroo jiru inkibikkaabeen na barbaachisa. Inkibikkaabeen hangootu taanaan immoo waan tokko tokko odeessuun koo maal Du'ee jechuu koo? keessi an kawaakawamoon. Akkam? Anaan nama na kunuunsuun barbaada. Ikoo akkas jennaan maal na caqaxxaqxare? Maal kan ta'u? Maa akkas dubbattee akka dhoosite maaf naan jettare? Akkasitti yaadda taanaan akkas dubbattee laqa na godhe na gadhiise akka barbaaden ta'anii. Ehe. Jahee kanan sodaasee ta'u Shi fidi bilbilicha fidi. Bilbila korra Fidi ta'e waan bilbilicha. Gaafa bilbilicha natti kenni. Fidi bilbilicha. Fidi. Fidi. Darasaa. Fooxaan naaf aggaatame. Jaartii nama jaallattu akkas namaa go. Fooxa namatti. Meerri lakkoofsi ati dawwalte. Tokko daqiiqaa 24 ergi dawwalameedha lakkoofsa. Isadha. Isa qaala odeessuu jammarte moo daqiiqaa 24 dura jedha. 24 hour minute ago. Isaan na taasofte. Akkam? Lakkoofsichi kanaa jedhes jalqabarra jiru. Amma obeetti odeessa. Kottaa sitti nagarsiisa lakkoofsa. Deemi deemi natti naa. Safaaxaa kee moo aggulii safaaxaa kee moo dhaabde? Haga bubuleen biteera. Naa bitteetti seete? Bakka mannaa godharee kun argina irratti waan biraa hojjeta ta'eeti. Maal argite ammatti fudhattee? Lakkoofsa jalqabarra jiru argeera. Eh? Argeera lakkoofsa jalqabarra Maal jiru. eeyyadha? Maqaan qabu. Maqaan qabu? Ee. Dawwalee check go'a uka. Maa wal bira iskale. Gacha. Okay. Si wayya gacha. Seeti gachaan. Eessa dhaqxa? Nyaataan deetta waan nama fedheef. Maal kan gaaca'u? Eh? Maal gaaca'u? Sirratti jana jana chaamte. Isa jala jallummaa argeera kan. Hoo. Hoo dhugaa. Hoo gorgisi. Hoo dhibeka gorgisi naan gorgisi. Hoo ulatti ndabbita la. Maalidha? Hoo. Hoo na cabbaxe yaa. Maal si cabbata? Ela fuuldura na cabbate. Ana miti si abaabbalee si si janajjane akkasumaan janajjane sittan hima waa'een janajjaneef ela walii galla na cabbate sitti beeku. Cabbata. Dhimman jala Akkasumatti natti himi. Dhimman janajjanee fi walii galla. Kotta na cabbate. Harka na fuudhu lakki. Dhimman janajjanee fi harka na fuudhu. Ay, dubartoonni qalbii hin qaban piraankii taate ta'e. Nyaatamteeti. Nyaatamteetti. Kaameraa sitti argama. Kookaa jala sitti argama kaameraa. Kookaa jala. Jaanjaanii tokkoffaadha. Akkasii Of eeggadhu. jaanjii ribaa nagaastee. Of eeggadhu. Mana nuti tajaajilte maal tajaajilte. Asiin fuudhee achiin fuudhee asaan galagalche achaan galagalche nan nyaadhe nan nyaachise dhufe. Baay'isa wayii jechuudha. Ani yeroon jana jedhu dura akkasumatti an jana janaa ture beekti isheen akkattan ishee jana janaa ture beekti. Kottu sittan hima. Uummata kana uummata qashtii kana fuulduratti sittan hima kottu. Ela kottu si wayya. Narraan fagaate ani jana janee an biraan nyaadha yoo diddan. Kana harka maaltu danda'ee gadi qaba kana kumtaala 3. Kookaa jala kaa'ee nyaachise nan nyaate. Nan nyaata nan nyaadhe nan nyaadhe har'ee naa dhagaa ittan taphadhe naa dhagaa ayi. Yaa nuyi kanaa booddee koo dulloomne irraa biraan barbaannu nun hojjetu meeshaan keenya yoo gandatti ishee. Maal ta'een hojjetu maal? Iddoo barbaadetti ol jedhee waan barbaade hojjetu. Gandaaf moo? Ee, hin hojjetu. Barbaannaa moo? Kidaaniin qaaliin jira kaa kanaa booddee koo hin hojjetu. Dhaabbateera. Haa hojjetu. Haa hojjetu. Eeyyamtamu haa hojjetu. Haa hojjetu. Rakkuma uummata qashtii laakkiin boonsa. Gaaf sirra geenyaa anuu laphee keerran sii kaa'a gaafadhe. Eh? Laphee keerran sii kaa'a. Akkam? Eh? Akka tan jana janee fuudhe beekti. Eh, Saawudiidhaa koolal godheen fiche jinjana. Tokkoffaadha jinjanaadhaan ani. Waanuma fedheefuu amani amani isaan biratti akka jana janamte akka nyaatamte amana amani. Maal Piraankii akka taate amani. Kana caala maal maal Akka mo'amte amani. Eh? Nagaan isiniif haa ta'u, nagaan bulaa. Prankii godhadheera, waggaa meeqa natti taphatte, itti taphadheera jechuudha. Hagadaa boqqolloo yaa asheetittii koo, yaa intala Oromoo, yaa bareeddittii koo, kan biraan barbaadu ansuma yaanni koo jedhe ittin taphadhe jechuudha. Baay'ee baay'ee nagaan tura. Yeroo biraa ila waan akkas qumuch nama gootuu nan isinii fide dhufa.